الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار يا رب العالمين. إخوة الإسلام، وموضوع خطبتنا اليوم تقول: التوكل أكسجين الحياة. أخي في الله وأخواتي في الله، حتى لو لم يظلمك أحد، توكل على الله. Obboleeyyan Islaamaa، mata dureen khutbaa har'an tanaa Rabbitti irkachuun tuni oksijiina jiru ilma namaatii jedhan. Ilmi namaa kun oksijiin malee jiraachuu hin danda'u. Oksijiin jechuun qilleensa haarayaa hin gubatin, ka hattaa kalluun illee bahara keessatti itti hajamu jechu. Tawakkulli kun jiruu ilma namaatiif akkasi. Osoo namnummaan tokkollee kasi miidhuu baatu taate, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, amrii tantee Rabbi irratti hirkisii jechu. ليس التوكل منجيات من ظلم الظالم فقط وإعانة على عمل معين فحسب. Tawakkulli kuni nama si miidhe duraa nagaya ba'uu qulliidhaaf namni Rabbi irratti hin hirkatu. Yookaan dalagaa takka ta addaa Rabbiin kun haa gargaaruu qulliidhaaf Rabbi irratti hirkachuun hin barbaadamu jechuudha. التوكل هو أكسجين حياتك. هل تستطيع العيش بلا أكسجين؟ Tawakkulli kun oksijiina jiruu tan teetiiti. Ati oksijiin kana malee jiraachuu ni dandeessaadha. توكل على الله في حياتك. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, jiruu tan tee keessatti Rabbii kan kee, jiruu tan teetiif Rabbii kan keetii irratti hirkadhu jechuudha. أوكل نبضات قلبك. Dhawannaa onnee tan teetillee Rabbi irratti hirkisi. سبحانه وتعالى. Harakaan ati gartee sossiin ati gootu, dhawannaan onnee tan teetii ati quba hin qabne malee harka Rabbii jirti سبحانه وتعالى. Sossa'uu hin dandeessu. وحركات أعضائك. Sossiin qaama kan kee, harka kan kee, ija tan teetii harka Rabbiiti jirti. وتدفق دمائك في شرايينك. Dhiigni kan kee dhangala'uun sammuu irraa gara mataa, mataa irraa gara onnee irraa gama qaamaa dhangala'uun harka Rabbii jirti. Ati to'achuu hin dandeenye. Waan isin dalaguu jirtuu fi akkaataa isin itti dalaguu jirtus Rabbii tokkocha beeka سبحانه وتعالى. Kun hundi amrii isaatiin taate. Amrii kan kee Rabbi irratti hirkisi. وانتقال الطعام في جسدك. Nyaanni ati nyaattu qaama kan kee keessa faca'ee qaama kan kee hunda رب العالمين dhiyana addaa kennuun harka isaa jirti. لو لم يأذن الله لجفنك أن يغمض لحرقت عيناك جفافا. Osoo رب العالمين sii laaffisee ijji tanteetun libsachuu baatte, silaa ijji tanteetun goggoydeeti akka ibiddaatti si belbelti beek. Mee nama itti yaadee ni libsadha joo as kenn. والله سبحانه وتعالى رب العالمين si laaffise, fedhii isaatiin akka libsattu si taasisee, ijji tun libsachuudhaanii jiidha fiddi jechuudha. ما شاء الله. Silaa ijji tuni kan libsanne taate, ijji namaa tuni goggoydeetiin akka ibiddaa kanas si belbelti jechuudha. سبحان الله. Yoo qaaxiraa bulee namni hirriba dhabu, ija tana waan taatu mee ilaali. Eenyutu amrii san hunda harkaa qaba? Allah. Duuba توكل على الله. لو لم يأذن الله للسانك أن يذوق لبهتت الحياة. Silaa رب العالمين arraba kan kee kan akka waa dhandhamee mi'aa bushaa addaan baafatu ta'uu godhuu baate, silaa jiruun sirratti hadhooyte jechuu. سبحان الله. Mi'aa bushaa wayiitu addaan hin beeytu jechuudha. Kanaaf amrii kan kee Rabbi irratti hirkisi. لو لم يأذن الله لجلدك أن يحس لتقطعت دون أن تشعر. Osoo رب العالمين miira waa dhaga'uudhaa qaama kan kee kana keessa kakaa'u taate, sila akkuma foon du'e kana muranii ciranitti si ciranii. Maaltu gartee wanni takka sitti hin dhagayamtuu jechuu subhaana wa ta'aala. Eenyutu miira dhageessiisan si keessa kaahe Allahan malee subhaana wa ta'aala? Tawakkala alal wakiil, aboo Rabbii silaa itti hirkatuun barbaachisu irratti hirkadhuu ja. Tawakkala ala Allahi fi salaahi abnaa'ika. Ilmaan kiyyallee Rabbiin na haa qajeelchu jedhi Rabbii kanarratti hirkadhu. Ayliin ilmi namaa waa qajeelchuu hin danda'u. Kam qad ra'ayta wa ra'ayta abnaa'an tarabbuu fil masaajidi thumma alhadu wal ciyaadu billaah. Mee laali meeqaatamii ilmaan masjiida keessatti guddatan jechuudha. Ka abbaalleen tiisee sheeynillee tiisee masjiida keessa guddatee ka'ee eeganaa ala bahee hin yaalatu meeqaatamtu jira. Rabbi irraa nagaya nu haa taa'isu insha Allahu ta'ala. Kanaafuu ilmaan qaceelchuusa keessatti illee Rabbii kan keetitti hirkadhu. Amrii tantee Rabbi irratti hirkisi. Humnaan qaceelchuu hin dandeessu. Beekumsaan waan kana godhuu hin dandeessu jechuudha. وأبناء صرف عليهم الآباء والمال والرعاية. Meeqaatam ilmaan gartee abbaan qabeenya irra baase, tarbiyaa isaan godha jee, leenjii bareedduudha gartee leenjisa jee jechuudha. ثم ضاعوا, eeganaa ilmaan sun kabadan jechuu. إذن kanaaf yaa obboleessa kiyya, توكل على الله في أبنائك. Ilmaan kan kee keessattillee Rabbitti hirkadhu. Yaa Rabbi, nallee qaceelchi, ilmaan kiyyallee naa qaceelchi, warra kiyyallee naa qaceelchi jee subhaana wa ta'ala. دوبا على الله في أبنائك وحده. الله وحده الذي يعرف مكان الهداية في قلب أبنائكم. Rabbuma qulliitu bikki qaceelumti jirtu qalbii ilmaan keessanii keessatti illee beeka jechu. Isin keessallee bakka qaceellumti jirtu qalbii keessatti Allahama beeka. ادعه أن يملأه إيمانا. Akka Rabbal Caalamiin iimaana qalbii isaa guutu. Yaa Rabbi, mucaa kiyya kana iimaana naa guuti jedhi Rabbii kan kee kadhadhu. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, waa qaceelchuu hin dandeessu, qaceellumti harka Rabbii jirti. Halkanii guyyaa harka kan kee Rabbii jala qabadhu jechuudha. والإيمان والتوفيق. Karaa qaceelloollee qunnamuu Rabbummaa harkaa qaba. Yaa Rabbi, ilma kiyya kana naa qaceelchi, karaa gartee ifii jaalatturra naa kahi jedhi Rabbii kan kee kadhadhu jechuu. توكل عليه، قل له بخضوع. Rabbii kanarratti hirkadhuuti qalbii tantee gaccabsii jedhi. Yaa Rabbi، هذا ابني. Yaa Rabbi, mucaan kun ilma kiyya. وأنت ربي وربه. Ati Rabbii kiyyallee Rabbii isaatilleedha. فاهده إليك. Gama kan keetitti naa qaceelchi jedhi. وأعني على تربيته. Isa kana gartee qaceelchuu irratti illee na gargaari jedhi Rabbii kan kee kadhadhu jechuu. Yaa Rabbi، أنا لن أحسن أن آمره بالصلاة. Ani ittuman hima malee salaata isa salaachisuu hin danda'u je'iin. ما لم تعني عليه. Waan ati irratti nan gargaariniin. ولم يحسن أن يصلي ما لم تعنه. Inni illee qaceelee salaatuu hin danda'u yoo atummaan qaceelchitee salaata irra naa keesse malee je'i Rabbii kan kee kadhadhu. فقل اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا ربي كي nu gargaari, nallee gargaari, maatii kiyyallee gargaari, ilmaan tiyyallee naa gargaari, ibaadaa tan tee tolchuu irratti, karaa kan keeti irratti jiraachuu irratti je'i Rabbii kan kee kadhadhuu ja. Tawakkulli insha Allahu ta'ala keessi isaadhaa du'aa'iidha. Rabbii kanatti cituudha. Rabbii kanarraa waan silaa kajeelamu hunda kajeeluudha jechuudha, obboleen Islaamaa. Kanaaf insha Allahu ta'ala amrii teessan Rabbi irratti hirkisa. Waan kadhattan isa kadhadha. Waan dalaydan keessatti ani kuni tokko tolchuu hin danda'u, ati naa tolchii Rabbiin biraan dhabamsiisinaadha jechuu. Rabbiin isiniif tolcha. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan Islaamaa، الحياة جحيم بدون التوكل. Jiruun ilma namaa tuni ibidduma jahannami yoo tawakkulli bira hin jiraatin. Mi arra waan ilmi namaa kun keessa jiru laali. Hawaa bulchu waa inni keessa jiru laali. Hawaa dalagu waa inni keessa jiru laali. Hawaa daldaalullee waa inni keessa jiru laali. Waan kana hunda wanni fide maali? Anan waa tolchaadha. Anan waa beekaadha. Amrii silaa ilmi namaa Rabbitti hirkisee dalagu hunda Rabbi irraa fuutee ifiif waa tolcha jettee Rabbal Caalamiin tolfadhu siin jee arran tana dararamuut jira jechuu ilmi namaa. يقولون. Ni ja'an jechuudha warri tarbiyaa gartee lubbuu namaa kana gartee tarbiyaa godhan yookaan akkaataa jireenya ilma namaa kana itti jiraatu warri qoratanii nama gorsan akki ja'an: imdah zawjataka, haadha mana kan keetii faarsii ja'an. Haddithaa ani tafaasiili, duuba haasawa kan kee addaan baasii itti haasawii ja'an. Hattaa takluba lubbaa, hanga gartee lubbuu isii yookaan nafsee isii hattutti siin ja'anii jecha. Ibtasim lahaa, itti seeqadhu. Caamilhaa billuxfi, laafinaa wajjin dalagi. Bihaadaa kullihi satastaksibu qalbahaa wa xubbahaa, kanaani jaalala isiidha booji'uu dandeessaa siin ja'anii ja. Naam, kullu haadaa saxiihun, ee dhugaadha, kuni waan gaariidha. Haadha manaatti tola ooluun, fuula itti bareeduun, haasawa itti bareeduun waan gaarii tahee, walaakin qabla dhaalika qul yaa rabbi aslix lii zawjati. Dura san dura garuu wanni ati jechuu qabdu maali? Yaa rabbii kiyya, haadha mana kiyyaa tana naa qaceelchi jeyii jechu. Wallaahi, qalbii nama tokko ati mallakuu hin dandeessu yoo rahmaan qalbii isiidhaa gama kan kee deebise malee, yoo rabbiin sii tolchuu fedhee sii tolche malee, wanti kun qulliin kophaa tolchuu hin danda'uu jechu. Amrii ka harkaa qabu eenyu? Qalbii namaa ka harkaa qabu eenyu? Allah subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf akkas jechuudha qabda jechuu. Tawakkal alayhi, gama rabbii kan keetii amrii kan ta'e hirkisi. Ud'uu qaa'ilan ja'i, gartee rabbii kan keetiin akkana ja'i: kullu ibtisaamati li zawjatii laa faa'idata minhaa in lam tasha anta dhaalika. Koflaa fi taphni kiyya faayidaa wayiituu hin qabu, yaa rabbii kiyya, yoo ati achi keessa gartee bu'aa naa goote malee, yoo ati achirran na gargaarte malee je'i. Qacbirraa kadhadhu jechuu. Tadarra ilayhi qaa'ilan, gama rabbii kan keetii kufii rabbi kadhadhu. Qaa'ilan qalbuhaa biyadika laa biyadii, yaa rabbii kiyya, qalbiin isiidhaa harka kan kee jirti, harka kiyyan jirtu je'iin. Faaslih dhaata beeynanaa, yaa rabbi, jidduu teenna tolchi je'ii kadhadhu. Waalif beeyna quluubanaa, yaa rabbi, qalbii teenyallee wal taasisi je'ii rabbitti himadhu jechuu subhaana wa ta'aala. Hoggas rabbal caalamiinni sii tolchuu danda'a jechuu. الله يريدك أن تعرف أنك ضعيف محدود القوة. وني ربي سر رافدو dadhabina kan kee, miskiinummaa tantee rabbitti himuudha. Homaa waan takka daangeffamaadhaan waan takkallee dalaguu hin danda'u waan ati naa laaffifte malee jettee rabbii kanatti himachuudha rabbiin sirraa fedha. Arra namni aylii ta'e isaa taa'ise, arra namni jabina ka ifii taa'ise. Saniif rabbal caalamiinni halkanii guyyaa nu wallaalchisuu jira. Yaa obboleeyyan islaama, amrii teessan rabbi irratti hirkisa. Waan dalaydan rabbii wajjiin marihadha, waan himattan rabbii keessanitti himadhaa jechuudha insha allahu ta'ala. وأنه وحده القوي العزيز العظيم، ربين إسا كليدا جبان جبني إسا فقته، كوان فدي قرو دندو، كوان فدي اللي دورقو دندو، إسا ملين جرو يچو سبحانه وتعالى. إذا فعلت ذلك، dhoguu kana gartee ka dalaydu taate, ati dhugumaan gartee iimaana kan kee chaarjii godhachaa dhufaa jirta jechuudha insha allahu ta'ala. Duuba insha allahu ta'ala, إذا فعلت ذلك كل الأشياء ستهين لك، wanni hundi siif laaffachuun isiidhaa shakkiin qabdu jechuudha insha allahu ta'ala. دعك من حاجتك وإصلاحك وأحلامك وهمومك، mee yaadallee ifirraa dhiisi, rakkoo tanteellee ifirraa dhiisi. Wanni rabbitti ati erkattuuf wanni guddoo takkatu jira jechuudha. Obboleessa islaamaa, obboleettii islaamaa, kanamni illee sin rakkin haa ta'u, ka ilmaan kan keellee sin rakkin haa ta'u, ka qabeenyallee rabbiin sitti kennee harkaa qabdullee haa ta'u, waan takka, waan guddoo ilmi namaa argachuu hin dandeenye ka ati rabbii kanatti hirkachuun sirraa barbaachisuuf jira. وهو إن شاء الله تعالى حب الله جل وعلا، جلال ربي سبحانه وتعالى. إن الله يحب المتوكلين، ربي والرئيسة إركته جالة جا رب العالمين. Inni si jaalachuun feetu, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, wanni guddoon ati silaa rabbitti hirkachuu qabduuf, tawakkula jechuun waan taphaatii miti. Rabbiin eenyuun jaalata jaa? Nama isatti hirkatu jaalataa jaa. Yaa obboleessa kiyya, yoo rabbii kanatti gartee haajaa takkallee hin qabaan, innummaan si haa jaalatuu qulliif rabbi irratti hirkachuutu sirraa barbaachisa. أنت تحتاج أن تتوكل عليه ليحبك، ati gartee hajaa qabda rabbii kanatti hirkachuutti akka inni si jaalatu. لست تريد أن يحبك حين يقول، hin feetu ati gartee hogguu rabbiin akkana jedhu: إن الله يحب المتوكلين، rabbiin warra isa irratti hirkatu jaalata jaa. Rabbiin warra isatti hirkatu rabbi nu haa taa'isu. Haadaa sababuun kaafii jiddan. Kunummaan kulliinuu gartee waan gayaadha jechuudha insha Allah. An tas'aa ila tacalluqi bilwakiili subhaanahu wa ta'aala. Rabbii amriin hundi isaa harka isaa jirtutti, amriin hundi harka isaa jirtutti hirkachuuf kunummaan kulliinuu namaaf gayaadha jechuu. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, warra amrii hunda keessatti Rabbii isaatti hirkatu Rabbi nu haa taa'isu. Cayaa wakiil jalatti warra jiraatu Rabbi nu haa taa'isu. Gaaddifni ilmi namaa jala baqachuu qabu, ka ilmi namaa jala jiraachuu qabu, ka ilmi namaa ittiin if gargaaruu qabu maqaa Rabbii wakiilii kana jechuu subhaana wa ta'aala. Wakiil jechuun itti hirkatanii, kayoo itti hirkatte yaada waan itti hirkatteef san sii gahu jechuudha. Tawakkal ala Allahi fi umuurika kullihaa fahuwa hasbuhu insha Allahu ta'ala. Amrii tantee hunda keessatti Rabbii kan keetitti hirkadhu, Rabbiin siif gayaa. Rabbii warra isaaniif gahe Rabbi nu haa taa'isu. Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladhiina aamanuu salluu alayhi wa sallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.